Asirratti viidiyoo ishee argitan kun dhalattuu godina Shawaa Kaabaa Salaalee yookiin muka xurriidha jechuudha. Isaa immoo ta'ee magaalaa osoo hin taane mucaa baadiyyaati. Kanaaf obboleettiin keenya kun amma iddoon isheen itti dhukkubsachaa jirtu immoo Saawud Arabiyaa iddoo Dammaam jedhamutti jechuudha. Akka obboleettiin keenya ayyoon dubbatti. Kanaaf obboleewwan gargaaruu dandeessan illee gargaara. Akkasuma immoo viidiyoo kana duwiitii riippoostidhaa fi sheer gochuudhaan namoota ishee gargaaruu biraan illee gahatun obboleettiin kun fayyaa isheetiin gara biyya ishee maatii isheetti akka deebitu taasisa. Yeroo fayyaa qabnu wanti hundumtuu hooma nutti fakkaatu. Gaafa fayyaa dhabne garuu dhugaa dubbachuudhaaf taananii fayyaan faayyaadha. Akkuma jedhamu san baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Obboleewwan keenya keessatti biyya Saawud Arabiyaa keessatti qaama miidhamaa ta'anii lubbuu isaanii dhabanii akkasuma rakkoowwan garaagaraa keessa kan jiraatan hedduudha. Obboleettiin kun immoo biyya namaa kana keessa kan waggoota hedduu lakkoofsise osoo hin taane akka obboleettiin keenya ayyoon dubbattitti waggaa tokko olirra kan hin taanedha jechuudha. Nageenyi farada waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi waaqayyoo isiniif haa ta'u. Egaa fayyaan faayaa jedhan. Fayyaan faayaa yoo jedhan waan salphaa fakkaata miti. Fayyaan faayaa jedha Oromoon. Waan salphaa fakkaata garuu waan guddaadha dhugaadha jechuudha. Kan akka fayyaa eessayyuu hin argamu. Kan akka fayyaa eessayyuu hin jiru. Namni yoo fayyaa qabaate waa yaade hundarra ga'a bakka yaade hunda ga'a jechuudha. Kanaaf warreen fayyaa qabdan warreen qaama guutuu qabdan waaqayyoon galateeffadhaa. Humaallee qabaachuu baattan waaqayyoon galateeffadhaa. Dhugaa waaqayyoo fayyaan qabeenya kamiyyuu caala jechuudha. Egaa obboleettii teenya tana akkuma argitanii Saawud Arabiyaa erga deemtee waggoota baay'eellee hin lakkoomsifne jechuudha. Waggaa xiqqaadha. Garuu carraadha. Carraa kana homaa gochuun hin danda'amu. Erga achi deemtee dhukkubaan qabamte jechuudha. Saawud Arabiyaa keessatti akkasittiin dhukkubsachaa jirti. Mana yaalaa keessa jirti jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Keessattuu ijoolleen biyya Saawud Arabiyaa keessa jiran baay'een isaanii lubbuu isaaniitu badaa, qaama isaaniitu miidhamaa. Akkasittiin dhukkubsatanii mana yaalaa keessatti rakkatu jechuudha. Seeran illee yaala hin argatanii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dhugaa waaqayyo namni jireenya isaa jijjiirrachuuf jecha biyyaa bahee carraan yookaan nama gootu immoo baay'ee namatti dhaga'ama jechuudha. Hundi keenya warreen biyyaa baanee biyya ormaa jirru hundi keenya jechuudha. Ijoollee baadiyyaati. Irra caalan keenya ijoollee baadiyyaatti dhalannee guddanneedha. Maatii hiyyeessa irraa warra dhalannee guddanneedha jechuudha. Hundi keenya iyyuu. Kanaaf obboleettii teenya tana maatiin ishee illee danda'anii kara biyyaa galfatanii yaaluuf yaalchisuuf humna hagasii hin qaban jechuudha. Kun beekamaadha. Egaa kaa'amee viidiyoo kana sheer godhaa, laayik godhaa, hundi keessanuu sheer godhaati jechuudha. Namni tokko illee namni obboleettii keenya kana gargaaru hin dhabamu jechuudha. Dhugaa waaqayyoo. Namni ishee gargaaree kara biyyaa galtee yaalamtee maatii isheetiif fayyitu namni kana godhu hin dhabamu jechuudha. Hundi keessanuu sheer waliif godhaa. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko na gaddisiisa ilaallan jechuudha. Baay'ee namatti dhaga'ama, baay'ee nama gaddisiisa. Isheen illee akkuma keenya hojjedheen jijjiirama maatii kun gargaara jettee jireenya ishee jijjiirrachuuf jecha biyyaa baate jechuudha. Garuu carraa ishee ta'ee dhukkubsattee akkasittiin mana yaalaa keessa jirti jechuudha. Akkuma argitan nama baatee dhukkubni bakkaan ishee ga'ee baay'ee tokko miidhamteerti jechuudha. Waaqayyo ishee haa fayyisu. Waaqayyo maatii isheetiif ishee haa fayyisu. Waaqayyo qoricha isheedhaaf haa ta'u. Dhugaa waaqayyo sheer godhaa. Warreen ishee gargaaruu hin dandeenye illee dhugaa namaaf illee yoo kadhannaa godhanii kadhannaan waan tokko jechuudha. Waaqayyo namaa dhagaa waan ta'eef waaqayyo ishee haa fayyisu. Nama gaddisiisa. Ijoollee baay'eedha Saawud Arabiyaa keessatti kan dararamanii akkasittiin dhukkubsatanii lubbuun isaaniitillee kan darbe baay'ee isaaniitti jira jechuudha. Obboleettii teenya tanas waaqayyo ishee haa gargaaru. Waaqayyo isheedhaaf haa dhaqqabu. Video kana share godhaati. Dhugaa waaqayyo
namoota baay'eetu jira namoonni nama gargaaranii. Kanaaf isaan keessaa namni tokko illee mucayyoo tana gargaaree akka yaalamtee seeraan fayyitee akka biyya ishiitti galtu taasisuu danda'u jechuudha. Egaa akka biyya ormaatitti mana yaalaa ciisuu jechuun baay'ee ulfaata jechuudha. Akka biyya ofiitii miti. Biyya ormaa biyyuma ormaati. Biyya ormaa keessatti namni nama cinaa dhaabbatu hin jiru. Namni nama gargaaru hin jiru. Biyya keessa yoo taate firatu si gaafata, firatu si gargaara, firatu dhugaa sitti deemillee si haa fayyisu namaan jechuun waan tokko jechuudha. Kanaaf obboleettii teenya Waaqayyo si haa fayyisu. Waaqayyo fayyaa kee siif haa deebisu. Namni dhukkubsatee dhibamees miti kan du'u. Dhukkubsachuu waanuma jiru garuu fayyuunis immoo inuma jira jechuudha. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo du'aa nama kaasa jechuudha. Egaa obboleettii teenya Waaqayyo si haa fayyisu. Hundi keessanuu Waaqayyo si haa fayyisu jedhaanii kadhannaa godhaafi akkuma amantii keessaniitiin share godhaa, like godhaa. Dhugaa Waaqayyo isheedhaaf haa birmatu. Fayyaa ishee siif haa deebisu. Dhugaa baay'ee tokko na gaddisiiste, baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Nama dhukkuba namni akkana ta'ee nama ilaaluun dhugaa baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Garuu homaa gochuu hin dandeenyu. Amma humna keenya kadhannaa goonaa fi share goonaa jechuudha namni isheedhaaf akka